Walumaan ilmaan kee irree gamteeffatan yoomiyyuu irraa. Yoomi guyyaa laataa, yoomi guyyaa laataa, guyyaa lammii walii galu, yaadaan tokko ta'ee oromummaaf lolu, qormaata taasisee qabsoo nuu xiinxalu, dongoree akaafee tokkummaan gulaalu, baaqaa fi callaadhaas gargar nuu filu, irree tokkummaatiin diina isaa curu, yoomi guyyaan dhugaan boollaa baatu, aduun dhiite baatee deebitee hangaatu, biyya abbaa gadaa Oromiyaa taatu, Addis Ababaanis Finfinnee waamamtu, Addis Ababaanis Finfinnee waamamtu. Isinitti gabaa tuni gaafii tiyya, ilmaan oromtichaa kukkuullee ilmaayyaa, baddaa fi gammoojjii, gaaraa fi hallayyaa, oowwaa fi qabbanaa, halkanii fi guyyaa, beelaa fi dheebuudhaan magaalaa baadiyyaa haadhee boollaa baasuuf farmee Oromiyaa nyaatee garaan qabu qawwee fannifate, wayaan afaan qabu dhagaa boraafatee, kophee faanaan qabu qoreerra dhaabbatee, gooraa fi xaaxeessaa idda mukaa nyaatee, hadhooytuu jireenyaa kaasaan abbuuqqatee, haadhaa fi abbaasaa qe'eessaa lagatee, goda waraabessaa mana taasifatee, osoo hin dhaammatin maatii isaa dhungate, saba Oromootiif osoo godhuu falma, cabsee nurraa buusuuf farqoota gabrummaa, hodhee nu uwwisuuf faaya Oromummaa, goota meeqa dhabne mee ilaalaa yaa jammaa, goota meeqa dhabne mee ilaalaa yaa jammaa. Islaamaa kiristaanaan qoqqoodamuu diddaaf nuti Oromoodha jechuun dhaaddatanii, dukkanarraa baasuuf osoo nu falmanii, daandii walabummaa dhiigaan taraaranii, wareegama qaalii lubbuu nuuf baasanii, Barisoo Waabee fi Gadaa Gammadaadha. Ekeraa jaallanii obsuu dadhabanii, roorroo saba isaanii akkuma gad bahaniin achumaan hafanii. Abboomaa Mitikuu Doorii Bari'amoo ijji mimmaanii kaayyoo galmaan ga'a jechuu dhaammatanii, himameen dhumuuti dheeraadha seenaanii, falmataa sabaa fi faamii dooyyoo duruu dagattanii, lafti isaa nyaattes shaggari maqaanii, mee naa himaa dhiiroo hin duutu seenaanii. Gosaa fi gandummaa wal qoqqooduu tahe galanni isaanii, gosaa fi gandummaa wal qoqqooduu tahe galanni isaanii. Gooti goota caaloo waliif tahee golee, roorroo Habashaatiif daggalatti galee, beelaa fi dheebuudhaan gammoojjii Soomalee lukaan qaxxaamuree barbaaduuf dagalee, qabsoo bilisummaa ol kaasuuf sagalee, shiftaa kara nyaatee nurraa akka malee, shiftaa kara nyaatee nurraa akka malee. Gaaraa fi hallayyaa qaxxaamuree goree, gocha walabummaa seenaa goota xirroo, rasaasa jalqabaa qawwee jibbaa roorroo, dandeenyeen dagannu mee yaadadhaa dhiiroo, dandeenyeen dagannu mee yaadadhaa dhiiroo. Addunyaan 9:10 hin guutuuti yoo ibsamne malee gaangeen fardan dhaltu, Oromiyaan teenya harka nyaaphaa jirti, mee maaliif wal nyaattu qorii duwwarratti, mee maaliif wal nyaattu qorii duwwarratti. Gargar fiignee garree humaa hin tarruuti, galma Oromummaa tokkummaan haa jaarru, daandii walabummaa daddabaa fi dheeraa, qabbanaa fi aduu irra walii dabra. Eebla 15 guyyaa seenaa qabu, guyyaa yaadannoo gootota mara, goototaan murteessa kana tolchaa bara, jilli qabsaa'otaa kan guyyaa duraa, irbuu haaromsa jalatti hiriira, qabsoo bilisummaa dhalootatti tara, malli biraan jiru tokkummaa nu jaara, yaadaa waliigala tokkummaan baraara, galma abbaa gadaa shaggaritti jaara, galma abbaa gadaa shaggaritti jaara. Wareegamaan malee tokkummaan hin dhufu, goobanaa haarawni kan saba gaddaafu, rabbiin ni danda'a nu keessa haa fufu, bakkuma jirtanii itti kaasaa jinfa, dhukkuba faaliyyiitiin maratee haarafu, dhukkuba faaliyyiitiin maratee haarafu, qabsaan ni kufaa, qabsoon itti fufaa, bilisummaan ni dhufaa. Irree gamteeffatan yoomiyyuu irraa.